Waggoota darbanitti karaa TV Mo'aa luba Dr. Gammachiisiin labsamaa kan ture. Labsiin soomaa fi kadhataa maarree egaa ammas guyyoota 40 waliin akka kadhannuuf TV Mo'aa haala mijeessee jira. Guyyoota kana keessattis waldaaf, saba keenyaaf akkasumas biyya keenyaaf kan kadhannu ta'a. Guyyaan soomaa fi kadhata keenyaas kan inni eegalu hagayya 27 bara 2013 kaasee hanga fulbaana bara 2014tti kan turu ta'a. Mata dureen kadhannaa keenyaas Macaafa Weedduutaa boqonnaa 2 lakkoofsa 6 kan jirudha. Harkisaa inni bitaa mataa koo jala jira. Harkisaa inni mirgaa immoo ana hin hammatedha. Sabni hundinuu nu waliin akka kadhataniif affeeramtanitu. Kottaa walii Waaqayyoon haa kadhannu. TV Mo'aa jireenya mo'ichaaf. Ergaa kana kan dhaggeeffattan hundumti keessan guyyaa 40 halkan 40 kadhannaa keenyaa August 3 jalqabnee hamma fulbaana 11tti yookiin immoo hamma birraan bari'utti yeroo fuuldura Waaqayyoo turru ta'a. Egaa barreen gaddaa waggaan haaraan biyya keenyaa utuu hin dhufin birraan utuu hin bari'in guyyaa 40 yeroo kadhannaa qabaannee turre. Dhuga ba'umsa gurguddaa biyyoota adda addaarraa dhageenyeerraa ammas immoo Gooftaan irree isaa hin diriirsa hojii isaas hin hojjeta isa kana amannee amma immoo macaafa raajicha Isaayyaas boqonnaa 40 hamma 66tti kutaa jiru qabannee yerootti fuuldura Waaqayyootti kufnee Waaqayyoon kadhannu ta'a. Yeroon kun yeroo itti qalbii keenya sassaabannee yaada keenya walitti qabannee fuuldura Waaqayyootti yaada Waaqayyoo, irree Waaqayyoo, araara Waaqayyoo barbaaddannudha. Yeroo imala jireenyaa keessa, fiigicha jireenyaa keessa si'a tokko tokko dhaabbatanii Waaqayyoon dhaggeeffachuun, Waaqayyoorraa immoo ergaa fudhachuun, jireenya ofii fuuldura Waaqayyootti dhiyeessuun, Waaqayyoofis immoo yeroo qabaachuun baay'ee barbaachisaadha. Guyyaa 325 fiigneerra. Amma kun nu hafe guyyaa 40 duwwaadha waggaa kana fixuudhaaf. Waggaa kana keessatti guyyaa 325 kana keessatti bu'aa ba'ii baay'ee keessa darbineerra. Iji keenya waan baay'ee arge, gurri keenya waan baay'ee dhaga'e, afaanni keenya waan baay'ee dubbate, harki keenya waan baay'ee qaqqabate, miilli keenya iddoo baay'ee hejjeteera. Yaadi keenyas waan baay'ee baasee buuseera. Guyyaa 325 kana keessatti bu'aa baay'ee buufanneerra. Tarkaanfanneerra, hojjenneerra, arganneerra, gammanneerra, dhabneerras, gaddineerras, naaneerras, boonyeerras, buuneerras, baaneerras, rakkinas, bal'inas argineerra. Amma immoo guyyoottan nu hafan 40 kana keessatti karoora jireenyaa yeroo itti baafannu, yeroo itti Waaqayyoon dhaggeeffannu, waraqata qulqulluu waan tokko irratti hin barreeffamne qabannee halluu keenya qabannee fuuldura Waaqayyootti waan Waaqayyo dubbatu dhaggeeffachuudhaaf yeroon kun yeroo itti Waaqayyoon dhaggeeffannu ta'a. Haalonni baay'een dhufaniiru, haalonni baay'eenis darbaniiru, hin darbus. Biyyi lafaa raafama gurguddaa keessa darbaa jirti. Akka bara kanaa bara 2020 biyyi lafaa baay'ee raafamte. Waan isheen ittiin qophoofne, waan isheen ittiin yaanne, dhukkuba gurguddaatu dhufe, raafama dinagdeetu dhufe, raafama siyaasaatu dhufe, biyyatu jeeqame, dhalootatu akka baalaa harca'e, ilmaan namootaatu gurguddootatu na'e, raafame. Sana keessas Waaqayyo nu dabarse. Erga isa keessa darbinee booddee immoo har'a geenyeerra. Akka sabaattis, akka biyyaattis, akka dhalootaattis immoo ammas waan baay'ee keessa darbaa jirra. Wanti baay'een jijjiirameera. Wanti nuyi yaanne akka nuyi yaanne hin taane. Wanti nuyi abdannee fi yaanne karoorfanne gariin galma ga'eera, gariin galma isaan geenye. Waan baay'een sammuu namaa keessatti wal rukutee raafamee jira. Yeroo kana yaadi keenya akka calaluuf garaan keenyas
akka tasgabbaa'us yaadi keenyas yaada waaqayyoo irraa ergaa akka argatuuf wanti nuyi gochuun nurra jiru inni guddaan fuuldura waaqayyootti gab jennee teenyee yaada isaa, fuula isaa, sagalee isaa, qalbii isaa, hafuura isaa immoo barbaaddachuudha. Sabni Israa'el rakkina keessa galee ture. Isaayyaas boqonnaa 1:39 yoo ilaalle rakkachuu saba Israa'el argina. Hin rakkate sabni sun. Gabrummaatti kufe. Mirga isaas hin dhabe. Dinagdeen isaas hin rukutame. Abdiin isaaf abjuun isaa akka hin taane jalaa ta'e. Haala kana keessa yeroo jirutu garbichi Waaqayyoo Isaayyaas raajii hin eegamne tokko, ergaa hin eegamne tokko Waaqarraa fideetutti dubbata. Ergaan sun namoonni baay'eetti rakkatan fudhachuudhaaf, ergaa sana argachuudhaaf baay'eetti rakkatan, baay'ee isaan dhibe. Ergaan kun nun ilaallatu, ergaan kun soba, ergaan kun dogoggora, ergaan kun yeroo isaa malee kan dhufedha. Haala yeruchaa baricha hin fakkaatu jedhanitu baay'ee dubbatan. Isaayyaasiinis baay'ee balaaleffatan. Macaafa Isaayyaas boqonnaa 8, macaafa Isaayyaas boqonnaa 29, macaafa Isaayyaas boqonnaa 30 keessatti yoo ilaalle Isaayyaasiin balaaleffatan. Kana keessatti wanti nuyi arginu ergaa Waaqayyoo fi haalli barichaa waliin fakkaatu ture. Barichi dukkanaadha, naassisaadha, boossisaadha, gaddisiisaadha, cinqaadha. Barichi bara dukkanaadhaaf hamaadha. Bara akkasii kana keessaa saba Waaqayyoo, bara rakkisaa akkasii keessaa namni Waaqayyoo, garbichi Waaqayyoo Isaayyaas ergaa Waaqarraa dhaga'eetu lafa kana irratti dubbata ture. Har'aa bara kana keessaa kottaan kadhannaa Waaqayyoon, kottaa waan Waaqayyoo jedhu dhageenya. Kottaa karaaf karoora Waaqayyoo isa bantiiwwan Waaqa irratti Waaqayyo baase, isa Waaqayyo qopheesse, isa Waaqayyo karoorse, isa Waaqayyo qixeesse, isa Waaqayyo irraa fudhanneetu dubbanna. Yeroo jennutti yeroo kana namoonni tokko tokko yeroon kun yeroo kadhannaa miti, yeroo boo'ichaa miti, yeroo Waaqayyoon barbaaddatan miti jedhaniitu waan baay'ee dubbachuu danda'u. Hojiin keenya garuu akka saba Waaqayyoo, akka garboota Waaqayyoo, akka ijoollee Waaqayyoo, akka namoota Waaqayyootti hojiin keenya garuu waan Waaqayyo nuuf kenne hojjechuu, innis dubbii Waaqayyoo qorachuu, Waaqayyoon dhaggeeffachuu, qalbii diddiirrachuu, Waaqayyoon barbaaddachuudha. Hojiin keenya lafa kana irratti erga Yesuus Kiristoos du'ee du'aa ka'ee booddee waan tokko duwwaadha. Qalbii diddiirratanii Yesuus Kiristoos duukaa bu'uudha. Isaayyaas boqonnaa 1:39tti raafama gurguddaa, kidiraa gurguddaa, boo'icha gurguddaa keessa yeroo sabni Waaqayyoo darbu argina. Hin rakkate sabichi, hin boo'a sabichi, hin gadda sabichi. Warra Asooriif warra Baabiloontu qabateetu gidirsa biyya isaarraa buqqise. Akka horii olii gadi oofa. Iddoo waaqeffannaasaa, iddoo boqonnaasaa, mana jireenyaasaa, qonnaasaa, iddoo nagadaasaa, mana mootummaasaa hundumaa dhabeera. Mirga isaa dhabeera, namummaa isaa dhabeera, ulfina isaa dhabeera, kabaja isaa dhabeera, aadaa isaa dhabeera, afaan isaa dhabeera. Hundumaa caalaa immoo hafuuraan kufee waaqa isaarraa gargar ba'ee iddoonni rakkachaa jiru kanatti wanti inni hin eegne tokko dhufeetu dubbatame karaa garbicha Waaqayyoo Isaayyaas. Yeroo kana gaa sabni Waaqayyoo Isaayyaasiin balaaleffate. Akkuma sila jedhe Isaayyaas 8:16, Isaayyaas 29:10-12tti, Isaayyaas 30:8-9tti hoggantoonniif geggeessitoonni gurguddoonniif angafoonni Israa'el Isaayyaasiin yeroo isaan
ari'atan, yeroo isaan tuffatan, yeroo isaan balaaleffatan argina. Haa ta'uyyuu malee Isaayyaas haala sana keessatti abdiidhaaf jajjabeessuu Waaqayyoo dubbata. Macaafa Isaayyaas boqonnaa 40 hamma 66 iddoo sadiitti hirra. 40 kaasee hamma 48tti gaa falammii sabni Israa'el Waaqayyoof dubbii Waaqayyoo wajjiniin godhu argina. Dubbiin kun dhugaa miti. Nuyi hin amannuudha. Waaqayyo immoo Isaayyaasiin raajummaadhaan baricha bira dabarsee waan gara fuula duraatti ta'u itti mul'iseetu itti dubbata ture. Akka kana gaa dubbiin Waaqayyo. Maaliif Waaqayyoon barbaaddanna? Haala, xiinxala, oduu, gamaagama, analysis waan akkasii yoo barbaanne isa Waaqayyo biraan argannu. Wanti Waaqayyo dubbatu waan Waaqarraa dhufudha. Ilaalcha Waaqayyooti. Kallattii Waaqayyooti. Mul'ata Waaqayyooti. Ergaa Waaqayyooti. Dhaamsa Waaqayyooti. Ilaalcha Waaqayyooti. Yaada Waaqayyooti. Karaaf karoora Waaqayyooti. Sabni Israa'el yeroo isaan fuuldura Waaqayyootti gunguman argina. Isaayyaas boqonnaa 40 lakkoofsa 27 irratti hin gungumu. Waaqayyo hin jiru. Waaqayyo nu dhiiseera. Waaqayyo nu gateera. Waaqayyo nu irraanfateera. Waaqayyo nu dhiiseera. Dadhabeera Waaqayyo. Hin hojjetu Waaqayyo. Hin dhaga'u Waaqayyo. Hin dubbatu Waaqayyo. Hin faradu Waaqayyo. Isaayyaas isa kanaaf deebii laata. Maal attamitti akkas jettu? Hin beektanii si Waaqayyoon. Hin dhageenyee si Waaqayyoon. Hin arginee si Waaqayyoon. Hin dhandhamannee si Waaqayyoon jedheetu gaafata Waaqayyoon. Jireenya keenya keessatti si'a tokko waan Waaqayyo hin jirre, Waaqni keenya Waaqa ormootaa yookiin Waaqa diinota keenyaa waan mo'ame hamma nutti fakkaatutti yeroo nu itti gaddinu jira. Diinota keenyaan, Waaqa diinota keenyaan kan mo'ame fakkaata si'a tokko. Waaqni Israa'el kan Abrahaam, kan Isaaq, kan Yaaqoob, Waaqni Israa'el waaqota Baabilooniin kan mo'ame yeroo inni itti fakkaatutu jira ture. Waaqni keenya garuu isa mo'amu miti. Yaadi isaa gadi fagoo. Isa qoramu miti. Isa ilaalamu miti. Isa hubatamu miti. Hubannaa garasi, qorannaa garasi, haala garasi, bara garasi jedheetu dubbata gaa Isaayyaas. Firoota koo kanaafan kadhannaa kanaa akka nuyi kadhannu barbaada. Waaqni nuyi waaqeffannu Waaqa akkasiiti. Haala keenya laalleetu haalota laallee waaqeffanna miti. Xiinxala dhageenyeetu waaqeffanna miti. Social media yookiin immoo gaazexaa ilaalleetu waaqeffanna miti. Seenaa biyya lafaa dubbifnee warra falaasama dubbatanii fi warra siyaasa dubbatanii fi warra dinagdee qoratanii fi warra saayinsii dubbatan dhaggeeffanneetu dubbanna miti. Waaqni keenya olaanaadha. Inni Waaqayyo hin qoramu inni. Isa dhaggeeffanna, dubbii Waaqayyo sana dhaggeeffanna. Maqaan Waaqayyo kan eebbifame haa ta'u. Isaayyaas boqonnaa 41 kaasee hamma 47tti gaa Waaqayyoon falmu, dubbii Waaqayyootiin wal'aansoo wal qabu. Nus kana goona gidduu kana. Kana goona gidduu kana. Eessa jirta jennaan? Maaf hin hojjettu? Maaf hin mul'attu? Maaf irreen kee hin diriiru? Maaf fuulli kee mul'atu? Maaf sagaleen kee dhaga'amu jenneetu Waaqayyoon gaafanna. Maaliif kun nutti dhageessise? Maaliif rakkanne? Maaliif facaane? Maaliif abdii kutanne? Maaliif gidirre? Waraanni, hiyyumni, deegni, jibbi maaliif nurraa adeemuu dide? Maaliif nagaa dhabne? Maaliif salphanne? Maaliif ulfina dhabne? Jenneetu fuuldura Waaqayyootti Waaqayyoon barbaanna. Waaqayyo hiika isaa hin fida. Waaqayyo saba isaa hin ceesisa. Hin shakkinaa isa kana. Waaqayyo saba isaa hin ceesisa. Dubbii Waaqayyo keessaa kan na dinqu
Waaqayyo inni Israa'eliin adabuudhaaf jedhe utuu saba isaa golguu danda'u, utuu saba isaatiif falmuu danda'u, utuu saba isaatiif loluu danda'u dabarsee harka warra Baabiloonitti kenne. Isaayyaas boqonnaa 13 lakkoofsa 17 irratti immoo warra Meedooniinan fidee Baabilooniin dha'ee siin immoo bilisa baasaa jedha Waaqayyo. Deebiseen immoo biyya keetti si galcha. Warra Baabilooniin sin adaba. Warra Baabilooniin karaattan si deebisa. Warra Baabilooniin sin ifadha. Warra Meedoonii Faarsiin garuu karaattan si deebisa. Bilisan si baasa. Ifattan si baasa. Biyyattan si deebisa. Kabaja keen sirratti deebisa. Mana qulqullummaa keen deebisee siif ijaaraa ittiin jedha. Seenaa biyya lafaa hiriira aangoof, hiriira waraanaa, hiriira humnaaf, hiriira dinagdee akka jaallate kan godhu Waaqayyo. Xiinxaltoota yoo gaafattan Raashaan asiin ba'ee, Chaayinaan achiin ba'ee, Ameerikaan asiin ba'ee, Ingiliziin achiin dhufee, Awurooppaan yuuniyaniin asiin dhufee, biyyoonni addunyaa wal ta'anii Afrikaa yuuniyaniin asiin ba'ee, Araboonni asiin dhufanii waan meeqa dhagaa oolla, dubbisaa oolla, dhaggeeffataa oolla. Kitaabni macaafni waan baay'ee nutti himaa oola, gaazexaa waan baay'ee nutti himaa oola, beektonni waan baay'ee himaa oolu. Angafti seenaa, gooftaan seenaa Waaqayyo Waaqa jiraataadha. Baabilooniin kan kaase ana, Baabilooniin kan diigu ana jedha Waaqayyo. Bara sana addunyaa hollachiisee kan bulchaa ture Baabilooni. Baabilooniin lafaan dha'ee garuu Faarsitti immoo kenne Waaqayyo. Salphatteetta jedhee qubaan girgiddaa irratti barreessee mootota kan buusu. Mootota immoo lafaa kaasee daaraa keessaa kaasee kan ol baasu. Ana Waaqayyodhaa jedha. Ana Waaqayyodhaa jedha. Waan hin fakkaanne godhagaa. Ulfina isheedha. Of tuulummaa ishee jedha. Albaadhummaa ishee jedha. Miidhagummaa ishee jedha. Biyyoottan gad deebisaa jedha. Meedooniin kaasee tanan Baabilooniin adaba jedha. Kana jechuun maa jechuudha? Mootota addunyaa kanaa, aangawoota addunyaa kanaa, dinagdee addunyaa kanaa akka jaallate kan godhu. Ol kan baasu, gaggan buusu. Asiin kan baasu, asiin kan galchu nama miti Waaqayyodha. Waaqayyodha. Kanaaf Waaqayyotti amanna. Kanaaf amantoota jedhamna. Kanaaf garboota Waaqayyoo, namoota Waaqayyoo jedhamna. Waldhaalota jedhamuu dandeenya. Doofaadha, sodaataadha, waldhaalaadha, waan meeqa jedhamuu dandeenya. Dubbiin Waaqayyoo garuu jiraataadha. Dubbiin Waaqayyoo garuu dhugaadha. Dubbiin Waaqayyoo garuu warqee caalaa abiddaan kan qorame, baroota keessa darbuu kan danda'u. Inni dubbii jiraataadhaaf dubbii dhugaa, dubbii bara baraati. Maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Haaleluyyaa. Kanaaf egaa macaafa Isaayyaas boqonnaa 40 hamma 66tti guyyoottan 40 fuuldura jiran kana keessatti hin ilaalla. Haala laallee, bara laallee, seenaa ilaallee na deemnu. Waaqayyoon garuu ilaallee na deemna. Waaqayyo isa jiraataa amananne, isa sodaachaa, isa amanachaa garuu hin adeemna. Waaqayyoos nu gargaara. Gooftaan koo Yesuus Kiristoos isinaa eebbisu bakka jirtanitti hunduma keessan. Egaa guyyaa boriitii kaasee Oogast 3 hamma September 11tti akka lakkoofsa Itoophiyaatti hamma fulbaana 1tti hamma waggaa haaraatti guyyoottan 40 nu fuuldura jiran fuuldura Waaqayyootti fuula Waaqayyoo barbaaddachaa Waaqayyoon kadhanna. Waaqayyoos nu gargaara. Waaqayyoos nu ceesisa. Waaqayyoos waan haaraa jireenya keenyaaf seenaa keenya keessatti hojjeta. Kottaa Waaqayyoon barbaaddannaa fuuldura Waaqayyootti Waaqayyo wajjiniin gara fuula duraatti adeemna. Gooftaan koo Yesuus Kiristoos isinaa eebbisu. Har'a dhaabbannee guyyaa 40 booddee yeroo deebinee wal arginu olaantummaa kan biraa, nagaa adda ta'e, seenaa ulfina qabeessa,
qabbana dinqisiisaa eebba dinqisiisaa keessa seennee ulfina guddaa keessa seenneetu wal argina. Waaqayyo danda'aadha, Waaqayyo ceesisaadha, Waaqayyo moo'aadha, Waaqayyo lolaadha, Waaqayyo angafa, Waaqayyo beekaadha. Gooftaa Yesuus Kiristoos isinii wajjiniin haa ta'u. Hamma boris iftaanis akka Waaqayyo na dandeessisetti gaa dubbii Waaqayyo gaggabaabaa guyyaa guyyaatti nan dhiyeessa. Isarra dhaabannee Waaqayyoon hin kadhanna. Jabaadhaa, Waaqayyoon barbaaddadhaa, Waaqayyo moo'aadhaa. Yeroo dinqisiisaan nu fuuldura jira. Gooftaa Yesuus Kiristoos isinii wajjiniin haa ta'u. Ameen, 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 ameen. Gooftaa bara baraa, Gooftaa humna qabduu, Gooftaa beekaa taatee, Gooftaa jabaa taatee, anaaf saba kee akka nu jabeessitu, garaa keenya akka jabeessitu, dubbii kee irratti, sagalee kee irratti, dubbii kee irratti, mootummaa kee irratti, aangoo kee irratti akka nu jabeessitu, akka nu dhaabdu sin kadhadha. Lallaafuu akka nurraa fageessitu, wallaaluu, doofummaa, yaa Waaqayyo diilallummaaf adooddii afuuraa akka nurraa fageessitu, akka nu dadammaqsitu, yaada kee keessa, afuura kee keessa akka nu galchitu, akka nu jabeessitu, akka nu haaressitu, akka nu jijjiirtun si kadhadha. Sagalee kee nuu ergi, afuura kee nuu ergi. Yaa Waaqayyo nama ta'uu barbaanna, si ilaaluu barbaanna, si arguu barbaanna. Maqaa Yesuus Kiristoosiin ati nu gargaari gooftaa ko. Nu gargaari gooftaa ko. Irree kee nu diriirsi gooftaa ko. Afuura kee nu diriirsi gooftaa ko. Biyya keenya irratti afuura kee dhangalaasi. Saba keenya irratti afuura kee dhangalaasi. Dhaloota kana irratti afuura kee dhangalaasi. Mana keenya keessatti afuura kee dhangalaasi. Qalbii diddiirrannaadhaaf, kadhannaadhaaf nu dammaqsi. Yaa Waaqayyo gidiraa adda addaa keessa, dhukkuba keessa kan jiran, yaaddoo keessa kan jiran, manni isaanii kan jeeqame, gaa'illi isaanii kan jeeqame, ijoolleen isaanii kan jalaa jeeqame, maqaa Yesuus Kiristoosiin har'a irreen kee haa diriiru. Fayyisuu kee arguu barbaanna. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin. Ameen, ameen, ameen.